Hordoftoota 1,000,000. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtoota maatiiwwan kiyya addunyaa keessa facaatanii ardiiwwan addunyaa keessatti argamtan. Addunyaa keessaa namoota jaalattan, namoota amantan keessa nagalchitanii hordoftoota 1,000,000 nagahuu keessaniif jechaa ol, gocha kiyyaa ol ka galata isinii galchuu danda'u Rabbi galata isinii haa galchu. Hordoftoota 1,000,000 jechuun lakkoofsaa miti. Obboleessaa fi obboleettii 1,000,000 na jaalatee, na kabajee, bakka naa qabaatee na hordofu jechuudha. Nama 1,000,000 qofa na jaalata, nama 1,000,000 qofatu na amana jechuu miti. Warroota akkaan na siqanii addunyaa intarneetaa keessaa ana barbaadanii mana kiyya keessa seenanii waa irraa dhageeffanna, waa ergaa isarraa dabarfanna jedhanii na jala taa'anii na filataniif shukran lakum min rabbil aalamiin. Hordoftoota 1,000,000 qabaachuun kiyya ba'aadha malee badhaasaa miti. Nama 1,000,000 Rabbi na gaafata jechuu. Erga akkam, qajeelfama akkam, gorsaa fi qorsa akkam waan inni natti kenne na bira kaa'ate isaan biraan geesse jedhee Rabbi na gaafata. Itti aansuudhaan nama 1,000,000 nama hordofa jechuun nama 1,000,000 guyyaa qiyaamaa jechaa fi gochaan waan ati raawwatte duniyaa gubbatti dhiiftee dabarte ragaa sitti ba'a jechuudha. Kun marti isaa ragaa baatota siif yookiin sirratti raga baatota ta'anii guyyaa qiyaamaa fuuldura kee dhaabbatu. Hordoftoota 1,000,000 miti. Namni tokko guyyaa qiyaamaa ragaa namarratti bahuuf guyyaa qiyaamaa nama wajjin dhufa jechuun dubbii ulfaataadha. Gaafa tokko lama jedhee miiliyoonotaan kuma dhibbaan lakkaa'ame eessa abbaa keenyaa dhayna. Hordofamuun, beekamtii argatuun, addunyaa gubbatti dhageettii, beekamtii addunyaa fudhachuun gonfachuun jabeenya kee qofaa miti. Rizquun min Allah, Rabbitu hiree kana sii qoode. Nicmatun min Allah, badhaasa qananii Rabbi sitti dhangalaase. Maaliin akka ati hojjettu? Imimmaan nama zullumemerraa ittiin hayxee moo ittiin nama boochifte? Hamilee namaan cabsite moo hamilee namaan tolchite? Awwaara hiyyummaa namarraa ittiin dhadhooyte moo hiyyummaa namarratti uffifte? Boolla gabrummaa keessaa ilma namaa ittiin fuute moo boolla gabrummaa fi rakkoof gadadoo ilma namaa keesse jechuu guyyaa qiyaamaa Rabbi hordofaa 2 qabaattee, 5 qabaattee, 100 qabaattee, 100,000 miiliyoonotaan lakkaa'amtee Rabbi si gaafatuuf ta'a. Qalamni seenaa barreessaa ta'a. Dhaloonni kallacha seenaa gubbatti dhaloonni guyyaa tokko si dubbisuuf ta'a. Galatooma warri laayikii na biraa qabdan, galatooma warri sheerii na biraa qabdan, galatooma warri na hordoftanii heddumminaan akka ergaan kiyya, haasofni kiyya addunyaa keessa faca'u taasiftan hundi keessan galatooma, ulfaadhaa, wayyoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi Kaafi wabarakaatuh. Guddaan ummanni keenya nu jiraachuu waliif qabeenya osoo beeytanii qabeenyi guddaan hin lakkaawamne anaaf si ta'uu akkan daganne addunyaa tanaaf. Yoo karaa Rabbiirra wal jaallanne rakkoo fi bal'oo wajjin dhaabbanne wannun duubanaa.